Dachii na jalaa martan moo samii na jalaa martan? Mana duniyaa anuu isiniin barbaada. An duniyaan mataa kiyyaafuu isiniin barbaada. Isin duniyaa barbaada. Abdi jaartii namaa Abdi arras boru jaarsa yaasni. Hin gaafatanii isa? Warqaa tokko irraa gammaan wal addare. Wallaahi wabillaa rabbitti jaartii abdiitii miti. Jaarti. Akka jiraatu akka jiraatu Jiraattu. Rabbi dhaabbatte. Amma nu geessa. Dhimma maal irraa qabdanii irraa qabdanii? Maati mana duniyaadha. An halkan makiinaan ija jedhanii na geessa waan ta'eef hin beeku. Ati immoo laakiin wajjin nyaattee ooltee bultee. Hiyyummaan kun jechuun hiyyummaan kun isuma kanaaf irraa qoratanii meesha. Barbaaddanii ani isiniin barbaada. Tamaam yoon shamshuu hanqa mucaa mana duniyaa na garsiisettee akkasitti shaaraa irra tumte san an sirraan baasin. An sirraan baasin. Tamaam kiyyaa xiraawaa kiyyaa xiraawaa amma dura mana duniyaatti qabamtee akka taate ni beekta. Ka isaanii hojii mana duniyaan beeku jettee hojii deemtee akirra mana duniyaa siin garsiisaa. Jetteen san gartee mana duniyaa yoo beektan maal na gootanan? Samii na gubbaa martan moo dachii na jalaa martanan? Isin ilmoo baay'ee sagal dhalattee ta'uu if wallaaltanii? Tamaam baay'ee sagalitti akka duniyaa dhalattanii if wallaaltanii? Duniyaa dachii jalaa martan samii gubbaa martan duniyaa jechuun nama firraa isin dhorku hunda keessanuu xarra ginjiinaa gatu bababababa deemaatichi garagalaatii dhiqadhaa nama ta'a namatti eeskoottaatii namaa waajaa nama arrabsaa ummata gaxarii gaxaantii namaa. Nama namaa gadiitutu ummata tuffatamaatutu ol ba'ee sooshaal miidiyaa nama arrabsa. Duniyaan arrabaa isin qabdu tamaam arrabaa isin qabdu isinii gadi isin jirtu isin jalaa isin jirtu. Akkaan taatus akka malee hin taatus ani duniyaan akkumaan isin je abbaan fedheen gad deebisee biyya hundutti isin safara. Yaasmiinis tamaam akkumaan jee sanitti baasee abdiis mana deebisee Yaasmiinis na harka jirti maal fiddan? Maal fidda Yaasmin na harka jirti. Na harka jirti Yaasmin har'allee akkanatti ilaal fincaan ifirratti isii fincaansu jira. Waan duniyaa gootee gochee isiin duniyaa goote san garteemi fincaaniin ifirratti fincaansisu jira mana keessatti tamaam isii waywaatisaa fi ulee zaa 24 laaqana godheefi. Hayyee abbuma fedhee Yaasmiin illee taate ta biraatti illee taate abbuma fedhe jalaa illee gadi hin qabadhu. CV kiyyaa kubbaayyaa shaayii tamaam kubbaayyaa shaayii dura nama taamee duniyaaf dhaadachuu dura hin qaanfattanii isin hin qaanfattanii hin qaanfattanii maallaqa isin nyaachifte moo maal isin kan ta'e yaasimiin nama biraa irratti haa isin bobbaaftu malee ani nama isin irra jabaa tokko ani nama isin irra sammuu qabu tokko nama isiniif jee goggodhatu miti nama isin jala jiruu miti nama isin gubbaati. Ifirraayin isin dhorkaasi biyyeen isin safaraasi maas. Woma feetan san fiddan malee. Duniyaa dachii jalaa martan samii gubbaa martan akkumaan isin jee. Duniyaa duniyaa jettanii odoo shaararra yaatanii isinitti hin bariini deemaa dalagadhaa. Deemaa dalagadhaa odoo duniyaa jettanii shaararra yaatanii tamaam fiidiyoo martanii isinitti hin bariinaati. Isinitti hin bariiniti wanni biyyarraa baataniif dalagachuu fi deemaa achi deemaa dalagadhaati akka namaan nama taati xuruma san firraa dhiqaa xurii hunda. Nama dhugaa isinitti himu dhabdan isinii. Duniyaa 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 maal gootan? Duniyaa qabdan maal gootan? Dhimmatti qabdanii? Duniyaan jaartii teessanii jaartii dhiiraa ta'an. Ni irraanfattanii jaartii dhiiraa ta'uu. Gaxarii hunda. Ummata michii, ummata wayyaalee takkaa wayyaalee miilarraa hin dhiqin. Gaafa akkam nama arrabsanii duniyaa deemtanii shaara irratti maqaa duniyaa dhaawitanii duniyaa shaara irra barbaaddan. Hin rafinaa odoo duniyaa qabneeti duniyaa maarree goone duniyaa. Meegaa isiniin namaati. Isiniin namaa hudduun teessan lama isin taate tamaam abdii fi yaasmiin wali kan naan agarsiisa. Yoo nan abdiin fuusisin yoon abdii abdii jaarsa yaasmiini mugaa. Ichi garagalii deemii fuudhii nama ta'i. Odoon namaan fuusettee shaararra deemtu tumamtee harka namaatti illooytee shaararratti nafinii biira. Duniyaa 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 duniyaan maal isin goote? Duniyaan maal isin goote? Hin qaanfattanii xiqqishoollee tanaafiti tana harka jirtu tiyyaa shallee akka ta'isanii shallee akka ta'isanii yoo feetan isiniif hin gadhiisa. Isin haa goradhaa. Isin haa goradhaa takka taatu dhabte tana gartee mita takka taatu dhabte takka ta'isanii tana garagalchaati ni haa goradhaa. Duniyaa barbaan mana duniyaa nagarseettanii miskiina maa irraa cafeetan. Maa irraa cafaytan maslaasaatii fi dantaasaatii jecha tamaam garsiisa sila guyyaa saniis ani isa hafuuraan hudduun isa yaasa. Silaa bikka isin jirtan nagarsiisuu bikka yaasmin jirtu nagarsiisuu baate lubbuu isaa if baasuuf nagarsiise maal irraa feetan na bira dhuftan maal irraa gootan yoon anuu isiniin barbaada. Tumaa isin kalee abdii akkasitti nam meeqaan irratti tumsisan san isinirra jabaatee ifirraa isin dhorke gaa. Ilalalalalalalala jeen qaara akkasitti xumaasha dhoof ganaan xumaasha dho'aaf. Ganaan maal waancaa nama taphatee daawwattoonni keenya maal duniyaa waancaa nama kubbaa taphatee tutuu waan teettaan mi nama meeqaan kuffisuu dadhabbii jechuu fi waancaa san haanuma gammaduu jee biteef. Haanuma gammaduu la innoo rijaal dhiiraa inni nam meeqa isaan san akkasi firraa qabu Allaahu alam gaa naman kaameraa duubattume namni kaameratti as beetu nama hanqasani malee nama lama malee warri kaameraa duuba hin jirre nama hedduudha jechuu jira ulee hundaan na tumani akkasumaanu uleen teessan waa takkaa isin goone yaa gantuu yaa ummata wasaka yaa ummata xurii tamaam numa jira abdii abdii ni jira arrallee humaan taane nagiya nagiya ummata muytuu hunda deemtanii maal dalagannee naman taane isin duniyaa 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 maqaa kiyya kanaa isinitti tole maqaa kiyya kanaa isinitti tole moo rakkina maal qabdan moo maal narraa qabdan Taakka teessanii rakkattuu rakkattuu jaarsa dhiistee jaarsa kaaddee jaarsaa fi ilmoo kaaddee jaarsa namaa jaarsa kee jettee barbaaddu. Tamaam Yaasmiin baantan tamaam akkasittiin akka nama saa elmuutti isii elmeegaa. Anu duniyaan akkasittiin saa elmee sookkataa fi qunxuuxxaan waan takka takka haatisiituu isin godhin isii godhee isii godhe yoo ilmoo namaa taatee nama sammuu qabu taatee nama maal naan jedhii beeku taate lamada as deebitee duniyaatti hin dubbattu. Ammallee jaarsilleen akkasuma jira ilmoo isaa irraa fuuneefiiti. Ha? Ilmoo isaa irraa finee yoo feete gaanaa kaaftu shaararra deemte isin jala gaanaa kaaftu haati gaanaa takka teessanii. Hayyee maal fiddan? Nama isin samii gubbaa martanii jira moo dachii jalaa martanii jira. Baasa sagalee dhalatanii if wallaaltanii. Ani jecha tamaam jecha kana caalaan isinii qaba. Laakiin la'innoo xiqqishoo na qaanfachiise. Bikkattoon irra jiru tun sooshaal miidiyaadha. Tamaam xiqqishoo na qaanfachiiseen isinirraa osu jira. Ummata qaanii hin beeyne, ummata maal naan jedhanii hin beeyne akka keessanii kanaa wajjin xiqqaadhu ummata xiqqaa taa'eef hin xiqqeessu jeen isin jalaa gaggaru jiru. Duniyaa barbaan mee hon mana duniyaa nu garseettanii sanuu mucaa lubbuu dhiibattan. Mana duniyaa isin garsu maal isin maal irraa gootan? Maal gootan mee duniyaa? Duniyaa samii gubbaa martan moo dachii jalaa martan? Duniyaan firraa isin dhorkite isin hundaa biyya isinis safartiitii kottaa. Duniyaan isin hundaa hoo biyya isinis safartiitii kottaa biwwuma feetan sanuu fidaadha hayyee. Shamshoo yoon an si jalaa gaji an mataa kiyyaafuu siin barbaadu jira. An siin barbaadu jira. Takka naatii daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya ijoollee xurii takkaatu na aarseetiin dhufee jechuudha. Mana duniyaa nu garsaa duniyaa kaxafnaa duniyaa kaxafnaa duniyaa kaxafuun duniyaan liqii keessanii irra jira moo tamaam wacii keessanii irra jira moo maallaqa keessanii irra jira duniyaa duniyaa jechaa oltan. Ummata michii hunda duniyaan gad deebistee biyya isinis saffarte karayyuttuu karayyuttuu duniyaa jechuun tamaam nama akkanatti xiqqishoo takka if booda hin deebine karayyumaanuu duyda bal'aan isin qabaati kottaa. Abbuma feetan nama feetanuu idaadhaati ani duniyaa jechuun nama amata guutuu dubbiin naannaytee nama hunda sanfirraa hin dhorka arraas numaan jira namaa gadi isin jiru alhamdulillah fayyaa nagiyaan qaba haa Wanni narraa irra ta'es hin jiru. Duniyaa duniyaa yoo tettanii shaararra duniyaa barbaannettanii duniyaa makiinaa shaararratti isin hin dhayin. Yaa ummata maayyibii maal nyaannaa. Sammuun qabdanii ummata sammuun qafoo ummata cufaa qolloffii. Deemaati ichi garagalaati dalagadhaati warra keessan irraa jijjiiraa duniyaa duniyaa barbaannettanii odoo shaararra yaatanii isinitti hin bariini. Doomaa hunda. Akkanatti daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya uummata kanaan na aarsee natti na aarna gasseena akkuma gasseentaniin chaayinaalli kun chaayinaala keessanii takka gaa sabiskiraayibis godhaa isin jiru gizeen yaa'uma yaa'uma yaa'ii kalaas dhiiseen jira alhamdulillah yaa'ii firaa hin dhiisa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya waan adda addaa koomadii adda addaa diraamaa adda addaa qabadheen isin dhufa gasseenaatii chaayinaala duniyaa tubu guyyaa 10 maal viidiyoo irra gadi hin dhiifne gasseenaa sabiskiraayib. Share godhuu hin dagatinaa, viidiyoon tulleen akka nama hunda bira geessu. Namni na daawwatu nama hedduudha, ammoo subscribe tiyya xiqqaadha. Gaseenaa subscribe, share godhuu hin dagatinaa. Warreen maatii kiyya taatanis akkasumatti warreen maatii keessa ta'e irratti viidiyoo tiyya tana share godha, akka nama hunda bira geessu. Viidiyoo tana namni gorsaa fi barnoota irraa fudhata. Subscribe, share godhuu hin dagatinaa. Wanni isinii qabadhee dhufe kana inshallah ibsaa mana san jiranii. Yaasmiin ichi deebinee mucaasaa miiciyyoo isaa irraa fuunee fi san booda nurraa qabachuu dandeenyaan qabatee, qabachuu baannaan anis akkaan beekutti firraa hin murachuudha, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya.